Kana muummichi ministeeraa Arsii irraa ta'e girgiriin tunuun kaatu. Achittuu dhumate. Gandi wal jaaree deemu kun hundi nama kenna jee taphni dhumate achitti. Silaa Wallagga irraa ta'e Abiyyiin, yaa'iin Oromoo hedduu dhufteetu hin jirtu. Hin jirtu. Yaa'iin ammaan tana dhufu jirtu gara Arsii irraayis eega aadde Xayyibaa aangoo irraa buutee fi Jeneraal Kamaal aangoo irraa bu'ee booda yaa'iin tun kan dhufte. Nama keenyaa bu'eef yaa'ii jiran malee Oromoodhaan miidhameefii miti. Ammas nama keenya aangoo irra kaayyannaaf yaa'ii jiran malee Oromootu waaqa dhabeefii miti. Silaa immoo obbo Shimallis buusanii nama tokko ka Arsiidhaa pirezidantii Oromiyaa jedhanii, dubbiin tun garagalti. Caw! Garagalti. Akkana calaw jettee garagalti jechuudha bakka. Maaliif? Warra keenya irra jira, nama keenya irra jira jedhanii, yaa import exportii ni dalagannaa, naggada ni dalagannaa, nuyi nama keenyaatu irra jira, dhiisaa dubbii kana jedhanii diis. Hayyuu keenya, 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 hayyuu keenya. Nuu miti kasooban mudawwar kaayyatanii, nuu miti kasooban imaammata baratanii, hojiidhatti amanna nuti.